Shalom, nagaan waaqayyoo abbaa dhaasanii faa ta'u qulqulloota saba waaqayyoodha kan taatan hundumti keessan akkam jirtu. Yesuusidhaaf galanni guddaanaa ta'u Yesuus Kiristoos kaleessa sardhas bara baraan innisuma sana nus isa lallabna jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Waa'ee Yesuus irratti garaagarummaa nuyii fi amantoota biraa yookaan immoo iyyuu Yesuus ittiin amanna warra jedhanii fi garaagarummaa nuun gidduu jiru fi macaafa qulqulluu gidduu jiru walii wajjin ilaallaa jechuudha. Garaagarummaa nuyii fi amantoota kan biroo warra Yesuus ittiin amanna jedhan akkasumas immoo garaagarummaa macaafa fi warroota hin amanna Yesuus itti jedhan gidduu jiru walii wajjin ilaallaa jechuudha. Kutaan irra dhaabannee walii wajjin ilaallu keessaa tokko galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. 1 Qorontoos 1:23 irratti akkas jedha: nuyi garuu Kiristoos isa fannifame hin lallabna, kun immoo warra Yihudootatti gufuudha, warra Yihudootatti hin ta'initti immoo gowwummaadha jedha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Egaa kutaan kun ergaa guddaa kan of keessaa qabudha. Warra waa'ee Yesuus Kiristoosiif haasa'an hundumaa irratti deebii gahaa kan qabateedha jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Yesuus isa fannifame lallabnaa jedha kutaan kun jechuudha. Nuyi Kiristoos isa fannifame lallabnaa, kun immoo warra Yihudootatti gufuudha, warra Yihudoota hin ta'iniif immoo gowwummaadha. Yihudootatti fannifamuun Yesuus Kiristoosii, waa'ee fannifamuu Yesuus Kiristoos lallabuun, waa'ee Yesuus Kiristoos lallabuun isaanitti maalidha? Gufuudha. Sababni isaanitti gufuu ta'eefi Yihudoota warra seera Museetti hin bulla yookaan immoo iyyuu ammayyuu sirna taabotaatti hin bulla warra jedhanitti wanti isaanitti gufuu ta'uufi isaan jalqabuma Yesuus Kiristoosiin nama jedhanii waan ajjeesaniifidha. Nama jedhanii ajjeesanii yookaan immoo wanbadee yookaan durriyyeedha jedhaniitoo Yesuus Kiristoosiin qabanii ajjeesanii jechuudha. Qabanii ajjeesuun isaanii olaantummaa isaan irratti mul'isan yookaan immoo isa caalanii isa ajjeesan jechuu osoo hin taane Yesuus Kiristoos karaa kanaan immoo iyyuu namoota fayyisuu barbaadee dhufe jechuudha. Yesuus galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf karoora waaqayyoo keessatti Yesuus du'uudhaan namoonni baay'een akka fayyaniidha. Namoonni immoo Yesuus hin ajjeesan immoo iyyuu isaanitti immoo firdiin akka dhufuudha kan inni dubbatu jechuudha. Warra karoora waaqayyoo warra raawwachiisan fi warra karoora waaqayyooti jechuudha. Iddoo kanatti kan ilaallu karoora waaqayyoo fi raawwachiistota karoora waaqayyoo. Raawwachiistonni karoora waaqayyoo kun yeroo baay'ee miidhamni kan isaan irra ga'uudha. Kan akka Yihudaa fa'aa gaafa ilaaltan Yesuus hin gurgurate. Miidhama guddaatu isaan irra ga'e jechuudha. Kanaaf kutaa kana keessatti maaliif warra Yihudootatti gufuu ta'e gaafa jennu, Yihudoonni Yesuus hin fudhanne. Yesuus Kiristoos hin fudhanne. Har'as immoo bifa amala Yihudootaa kan qaban biyya keenya keessa baay'een isaanii jiru. Yesuus Kiristoos hin dhiisanii isa inni irratti fannifame mukicha kan barbaadan jiru jechuudha. Mukicha Yesuus irratti fannifame fakkeenya bifa akkanaa kan qabu annoo akkanaa jechuudha. Mukarraa bocame wanta maannoo fakkaatu kana jechuudha. Fannoo kana jechuudha. Isa waannan inni humna keenyaa jedhu. Nuti garuu immoo iyyuu Yesuus Kiristoostu humna keenyaa jenna. Nuti maal jenna? Yesuus Kiristoostu humna keenyaa jenneetu lallabna jechuudha. Galanni fulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Warri Yihudootaa kun garuu mukichatu fa'a humna keenyaa jedhanii Yihudoota keessaa namoonni Yesuus Kiristoositti immoo iyyuu dhiyaachuu barbaadan yookaan immoo amanuu namoonni barbaadanii yaadan taane yookaan immoo barumsa hin taane yookaan immoo ilaalcha hin taane wayii fudhatanii ka'an yeroo jechuudha. Kanaaf kutaa kana keessatti akkuma ilaallutti isa fannifameedha. Isa inni irratti fannifame. Muka fannoodha. Kakuu moofaa keessa jira. Kakuu haaraa keessa jira. Munni fannoon. Fakkeenyaaf kan kakuu moofaa keessaas yaadachiisuudhaaf jecha isa haamaan irratti fannifame. Inni marda kiyaasiin ajjeesuudhaaf yookaan mardi kaasiin irratti fannisuudhaaf qopheessi ofiisaati. Haamaan irratti kan fannifame muka fannoo jedhama. Garanas deebinee gaafa laallu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa fannifamu iyyuu isa wajjin kan fannifaman jiru. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yesuusii wajjin kan fannifaman jiru. Saamtota lama gidduutti fannifame. Saamtota sana keessaa tokko Yesuusii amaneera. Mootummaa waaqayyootti Yesuus wajjin galeera. Tokko immoo Yesuusii ni waaqateera achumarratti jiru. Achumattuu munni irratti fannifaman, munni fannoodha. Golgootaatti baay'eetu jira.
Iddoo sana iddoo hambadeen baay'een itti fannifamudha waan ta'eef akka aadaa biyyaatti. Akka aadaa isaaniitti aadaa yuudotaatti iddoo sanatti namoonni baay'een bakka itti fannifamanidha. Iddoo fannooti. Iddoo namni balleesse tokko yookaan namni yakkitti murame tokko bakka itti fannifamudha jechuudha. Kanaaf nuti isa nuuf fannifame Yesuus Kiristoosiin malee isa inni irratti fannifame mukicharraa dhimma tokko iyyuu hin qabu. Dhimma tokko iyyuu hin qabu. Namoonni tokko tokko ka'anii muka bifa akkanaatiin bocame kana yookaan immoo muka fannoodha bifa fannootiin bocame xiqqoo takka harka isheetti qabatanii harka isaaniitti qabatanii maal godhu? Humna keenyaa jedhu. Eessa jirti garuu harka isaanii keessa jirti waan harka isaaniitiin qabatan waan bocan waan ibidda keessa ogaa keessu gubatu. Ibidda keessa ogeesse waan gubatu. Yoo barbaadde cafallaqxee. Albee shunkurtii murtu godhachuu kan dandeessu. Yoo barbaadde falaxxee bobeeffachuu kan dandeessu. Yoo baruu lafatti kan buute tortortee waan baddu tokkooni humna keenyaa namoonni yeroo jedhan argaa jirra. Macaafni kan jedhu humni kan keenyaa isa fannifame Yesuus Kiristoosii jedha. Namoonni Yesuus Kiristoositti hin amanna jedhan tokko tokko immoo maal jedhu? Humni keenya ammaa isa inni irratti fannifame fannichaa jedhu. Akkamitti ta'e? Jarreen kun jalqabumaayyuu Yesuus Kiristoos isa dhalate osoo hin ta'in duubree Maariyaam isa Yesuus Kiristoos hin deesse akka bandiraatti ol kaasanii mul'isu. Mul'achuun kan ta'uuf faarfamuun kan ta'uuf kabanyi kan ta'uuf Yesuus Kiristoos isa nuuf jedhee aarsaa ta'e isa nuuf jedhee fannifame sana malee muka kanas miti durbee maramis miti. Fakkeenyaaf namni durbee maramiidhaaf sagadu yoo jiraate yookaan immoo warri kun sagadaa fi warri kun immoo xiqqooshii immoo warri waa'ee amantaa sanaa xiqqooshii wanduru namoonni hubannaa qaban immoo maal jedhu galanni bilbinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u Yesuus inni guddaadha. Waa'ee amantaa sanaa namoonni xiqqooshii hubannaa qaban immoo nuuf kadhatti. Nuuf kadhatti amma laajii erganna hin erganna. Inni kun sarraatanyaa godhateera hin ergata. Inni kun immoo iyyuu itti sagada. Isaan waliin galle irratti olii galanni waa'ee durbee maramii irratti. Galanni bulfinni Yesuus Kiristoosidhaaf haa ta'u. Yesuus inni guddaadha. Kanaaf nuti kan lallabnu isa fannifame Yesuus Kiristoosidha. Isa fannifame Yesuus Kiristoosidha. Malee? Biraatii miti. Isa fannifamee Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Ergamaan sun garuu dubartoota sun dubartoota nana isin Yesuus isa fannifamee ture sana akka barbaadan nan beeka jedhee ni jira. Maatiyoos 28 lakkoofsa irraa qabatanii gaafa dhuftanii ilaaltanii dubartoonni reeffa Yesuus Kiristoos gaafa isaanii dibata dibuudhaaf gaafa isaan naqanii. Ergamoonni samiidhaa dhufanii maal dubbatan? Inni fannifame Yesuus Kiristoos asin jiru ka'eera. Isa fannifame Yesuus hin barbaada akkasin dhuftan nuuf galaa. Galanni bulbinni Yesuus dhaabatu. Iddoo inni ciise sanatti miti kan isaan barbaada dhaqan. Waan irra ciise sana barbaadu hin danne yookaan immoo uffata isaa barbaadu hin danne. Uffatanii uffatee barbaadan yookaan immoo iyyuu muka inni irratti fannifame barbaadame kan naqan isaan barbaacha kan naqan immoo isa fannifame Yesuus Kiristoosiin barbaada dhaqan. Inni isin barbaada dhufte suni asin jiru ka'eera. Galilaa osoo jiru waan inni isinitti dubbate yaadadha. Achi deema achitti wal agartu jedhama caafni. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Macaafni qulqulluun kan inni dubbatu kan bira namni kan haasa'u kan bira ishi kan eenyu haa dhageenyu. Bartoonni gooftaa al tokko akka malee tumanii reebaniiti maqaa Yesuus kanaan hin dubbatinaa jennaan kan namaa dhaga'u irraa kan keessan kan waaqayyoo dhaga'u irraa kan namaa dhaga'uun kan caalu yoo ta'e hin dhiifnaa rakkoon qabu ittiin jedhani.
achi bani humna guddan guttamani wangeela lallabutti kan eshi nuti amma warri amma kuni kannama halagenyu mo ka wangeeli jedu halagenyu wangeeli mal jedu bolesako fannonum naketi sinjada wangeeli fanno yesus kristos ratti fanni fame baddu sinjada wangeeli isa muka yesus ratti fanni fame sana baddu ni jedu macafa qulqullu kessa jira argite jirta yo argite asbasi walilalla ma burja joftu dugajirtu kinoti wangelli kanjedu macamni qulqullun kanjedu macamni sabde tami tokko inni kan warra ortodoksotas kanjedu jatami ja inni kan warra protestantotas kanjedu inni kan protestantis inni kan warra ortodoksis kanasau lamani san yu wal brafidati lala fanno yesus baada jeda hinjed fanno ke san baada jeda yesus im jetani darab samtu nar yatam tun tu fatam tun jibam tu fanno yechun kana fanno yechun makara da rakina wante yechu yesus im jette fanno ti baada tu jira male fanno yesus baadu wante jeda munjiru faaye fanno yesus fanno yesus hinjiru atalle sitani mare gebadu ni yesus ratti fanni fame soni hinjiru munni yesus ratti fanni fame soni hinjiru yo jiratalle imma wayitum basu imma kan basu harras borus yesus kristos ida you know macamni kanjiru kino macamni dugan kuni kanjiru kuno macamni jirenya kun kanjiru kuno macamni jirenya kun kan dubbatu isa kana macamni jirenya maljed macamni dugan maljed dubisa harabe alota baratan tu lafarra gute jira alota jisani wa dubisu dandaw tu lafarra gute jira be goyom site bulchu ndandesu goyom site ta jajilu ndandesu dugajir tu tim tamale irragam debro ndabartu galanni fulpinni yesus kristos idabado arasamni kamu kaisa kanjiru wa qayo gode barafide wan sabakam kessa kanjiru hundumtu afani saati macafa dubisu qaba macamnis afan namota undumati malta ajira baajira haa barani faa batani da afan tokkon irate sani mat namota mata kessa gadin katakatina afani saati na dagawnam galanni fulfinni yesus idabata macamni qulqullun kanjadu safanni fame yesus kristos itti amana jede male fanno yesus itamana da jira eshi galanni fulfinni yesus kristos idabata isa fanni fame isa fanni fame isa fanni fame yesus amma kuno macamni ma warra yudota atti gufula fanni famu ni yesus warra yudota antane warra ka grigota atti mo gumma ra zani mo anta bianno bilta bilte uta antane bi wano gumma afkesan kamne baka si daga unjalate baca baka yommo yo gumma warra ge sotala fati dabalu de gowota la bagaze warra gowota ta la bagaze marasa ke sata kata jaji langot warra mambe ni la bagaze wagai bekto ta salbachi suna warra mambe ni la baulu kaze gabare la bagaze dubachi so barbade wagai yo gabare wanto go guya to a ba chanjenne la bagaze dubisi sa wagai margochu sati wagai oge so ta warra baranne bekne guddanne danga da warra yo razanam gadde bisuda okkamse jitti shiyam bisuda yabsa barat barumsa shi wajini bitne suda gabare kase dubisa be ngowo mina macafa dubisa ana mantika mu yuke ko fimiti ana mantike ko radi mangawa nanjalad ortodoksi nanjalad muslim nanjalad protestanti nanjalad kalani fulfinni yesus kristos ilabato garu duga jirtu noks dugajir toletti mun mawalqe komiti macamni mal jedal jeda macam har adubbin to dubbin afani baati borokara darbu zido wotti
dubbin akkasumaan afaan kee keessaa baatu boru karaa darbuu si dhoowwiti. Jiraa macaafa keessa dubbataa macaafni jedha. Waan macaafni hin jenne sabatti hin jedhinaan saban barsiisina. Macaafni waan jedhu jedha. Akkasidha. Waa'ee fannifamuu kiristoos dubbachuun warra karaa badiinsaa irra jiraniif gowwummaadhaan warra nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna waaqayyooti. 1 Qorintoos 1:18. Waa'ee fannoo Yesuus. Waa'ee mukarra Yesuus irratti fannifame haasa'uu miti. Waa'ee isa fannifame Yesuus kiristoos haasa'u. Yookaan immoo lallabuun. Waa'ee isa fannifame Yesuus kiristoos dubbachuun warra karaa badiinsaa irra jiraniif gowwummaadha. Eeyyeen warra Yesuus itti namanneef kun hatti hawaasafte isaaniif maalidha? Gowwummaadha. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jirruuf garuu inni humna waaqayyooti jedha. Maal? Fannifamuun Yesuus nuuf humna waaqayyooti. Inni fannifame Yesuus nuuf humna waaqayyooti. Inni irratti fannifame mukichi humna waaqayyooti hin jedhu. Humni waaqayyoo immoo isa nuuf fannifame Yesuus kiristoosidha. Isa gatii hunduma nuuf kafale isa humni waaqaa. Gooftaan bara jireenya keessa na eebbisu. Haalleluuyaa. Humni waaqayyoo isa. Gowwoominaa, karaa irra hin kaatinaa, hin dogongorinaa, dhugaa jirtu lafa kaa'aa dubbadhaa, dhugaa jirtu walitti himna. Mukicha irraa dhimma hin qabnu, dubree maaram irraa dhimma hin qabnu, kana jechuun gaafa kana jennu, akkas hin jettanitti miti. Nuuf hin kadhattu tokko. Ittiin sagadamu 2. Garuu haadha gooftaa keenyaatti dubartoota hunduma keessaa kan filatamte qulqulleettiidha. Kabaja guddaa kan qabdu. Galanni fulfinnii Yesuusidhaaf haa ta'u. Maqaa addaa kan argatte. Warra Yesuusitti amanan warra jalqabaa keessaa kan kuwaaraa keessaas ishee jalqabaa kan taate. Amanu keessayyuu garaa isheetti kan baadhatte. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nusarra Iyyasuus kiristoosiin garaa keenyatti baadhanneerra. Isa baadhanne Iyyasuusiin kan ammoo akka nurraa hin buufneef obsinee rakkina hundumaa keessatti baadhannee keessa dabarra. Nusarra Maariyaamoota baay'eedha lafa kanarra kan jiru. Maariyaam qulqulleettiidha. Galanni fulfinni Iyyasuus kiristoosidhaaf haa ta'u. Dubartoota baay'ee keessaa gaafa laaluu ishee argate. Bara nooyitti waaqayyoo lafa kanarratti goggaa gal laalu nooyin qofa nama qajeelaa argate. Bara dhufuusaatti immooyyuu dhalachuudhaaf gara biyya lafaa kanaa Yesuus gisee dhufu eenyuun argate? Dubree Maariyaamiin argate. Lammaffaa deebi'ee immoo gisee dhufu Yesuus kiristoos nama lafarratti argataa laata dhaa macaan gurguru. Baay'ee waan nama gaddisiisudha. Iyyasuus kiristoos lammaffaa gaafa deebi'ee dhufu ilmi nama lammaffaa gaafa deebi'ee dhufu lafarratti nama argataa laata. Argamaa laata namni akka Maariyaam Iyyasuus hin simatu. Argamaa laata namni akka Nooyi qajeelan. Argamaa laata bara keenya keessatti jiraa laata jirtaa obboleessa koo jiraan iddoorra jirraa laata bakka jirraa laata dhugaan jirtu dubbachaa jiraanna. Dhugaa macaafni jiru wanta macaafni kun haasa'aa jiraachaa jirra moo? Holola keenya finnee macaafaatti makne. Dubbii keenya finnee macaafa keessa galchaa jiraanna. Eessayyuu kan jirtu. Islaama kan taate, Ortodoksii kan taate, waaqeffattaa kan taate, Protestaantii kan taate, eenyummaan kan kee dhugaa waaqayyoo dubbachaa jirtamoo? Waliin maktee jiraachaa jirta. Dhaloota burjaajessitee jiraachaa jirta. Amantaa musliimaa keessaa waan tokko nan jaaladha. Yesuus kiristoos guyyaa jimaataa dhufa jedhanii Yesuus hin eeggatu. Insaan hin dhufa jedhanii eeggatu. Sirriitti eeggatu. Insaan hin dhufa jaldaalli hin ajjeesa. Nuyif immoo jireenyatti nu galchaa jedhu. Yesuusiif galanni guddaa haa ta'u.
Miwaye insa gadi pu insa korat nati lala jira zimbra wandaye lala ami bayi ega charger tu hawida ega charger tu akan itu guyan itu sangat timbo jadarin aja jenis ini jirinya kakeknu abdi dan ega charger tu tamsa kana nama sini tamis betu mega di buati waye insa zerti korat da ini yang yuda. Aku masih jatuh harga marabi ti, marabi, ada apa fata? Esen mori ortodoks uta, Yesus Kristus, esen ini fikir ada, esen ini fikir esen ini fikir ada, dobre marah esen ini fikir ada, ini esen ini fikir ada, toko fa Yohanes selama, toko fanggal lemara kadubisa, eh satu esen ini fikir ada. Fakatu dalaba jinamas. Hallelujah. Ini sinif karata. Kutamach avicharat yechul akajiru. Ini sinif karata. Kas sinif karatu isa. Ergamota isa. I gara Yesus iti debia. Fannor isa. Gara Yesus sa sinif andi fam iti debia. Isi marami Yesus in nalte isa ti. I gara isa nalate Yesus iti debia. Jadi oleh kau coba kasih ni nujan nef karena sini bukan cava. Coba namni toko ille yo coba jatuh garu nama nuf abatu ababra inkamna enisi Yesus Kristus isak ajela dahir. Macam ni kan kesan samanya adun jokan sadetami toko karena dubat. Agar dubisa. Karena dubat macam ni kesan. Wan macam ni jadu jera gerada. Nugama cami dubat tu dubat najirat dah. Walim makti aga yomi jirat dah. Fakir siti aga yomi jirat dah boleh saku. Malcer, malcer. Esok hari prostan tada moyu. Namu ota jalan macam apa cuftani? Ofike sani mulatina. Esenitani ma. Macam apa kena cuftani? Taja jila berakana. Macam apa kena cufi ofis adi sadi di demi abu rasaul. Macam ni mahal je dah, macam ni mahal dubat dah, macam apa wujud ni from makam dah. Prostatin, ani fayyin je. Ada nara ninggal tu, mutum mama gayot, sitta ni mara gayot, jeradu ah macam ni je. Hundu makai esan itu nani mal ni. Ati enjulan anjat curan desa ni makam macur. Iya susilah galan ni gudah nato, ani kiam macur. Yesus Kristus itu kanan aman. Wan macam ni jadu kanan jerat. Yesus kau tak? Fakir si tenjeratin. Lu gajer tu dapat macam apa? Nama jalan cuf tanya fikir sini. Saat ini dia berfirman saya na. Media rati bata ni, ayah fikir sini, mana malu malu, macam ni kan injer injeri, nama tu kita kamera di media rata sebaya baya, macam rajin apa rai, bolda Kristiana kasih kasih, undai sahbi, abang mula tahu bolda Kristiana kasih, ye itu kaya rata sahbi, alam ni macam kudu sahijin jira, macam kudu guys, jira, tu bisnya betta macam apa rai, abang tak kasih jira, abang mula tahu bolda Kristiana, kafir dia ni, mula tahu bolda Kristiana undai su, iya susu mesti. Yesus tu video, wan Yesus video tu kan kayak orang tak. Sistemnya kan akan video Yesus ini. Dia bisi Yesus ini. Abang mula tahu Allah Kristiana Yesus. Undesa Allah Kristiana Yesus. International church ya rumoyo. Alamak kafayo kan adunyalis. Injur wante kan? Adunyalis amala alamak kafih kan tate. Yoga ni mo. Allah adunyalis kan tate sami rajir. Tila far rajir tu. Hunduma kanu. Walid tik abdu. Hunduma gerashi kan naku. Eh Yerusalem siara. Waktu ambar abdirnya kesan ayepis. Ayepis fama. Baru kesan kan ayepis fami ada. Macam ni mal jera jera hundi kesan. Kira macam apa dia biar. Namu uta jela macam apa rukshita ni? Ovi kesan ni. Ono kanu lina. Hasan lina kanuman. Wajan lina. Media rabat ni. Ugajir tu aza. Macam ni mal jera. Wahai konaf macam ni mal jera. Wahai Yesus bujuk macam ni mal jera. Jera hati. Isa kan ada ala, anu boleh sekejap gemuk curi ada. YouTube ko share subscribe ko, anu muka bayi berangga. Waktu itu naib bisu baru kesan, jering kesan kan. Ebi fama atau ebi fama share ko dati wal, kap sisa, wal bersib, wal wacim, wal gurfan, wal depan. Bakal tidak orang itu mo nasresa, nani fatinati, natima,
Nagor fadda. Ofta sinai bis. Shalom. Sinan jalan.